nangarsiifatiin nin arkaa natti mumbaddiin nin beekaa nangarsiifatiin nin arkaa natti mumbaddiin nin beekaa jeenisa. Oh shit ol fuudhe hedduu takka biyyoolleen qalloo inninis qallaa jarri walirraa Shama harka fuune daawwattootaa fi kabajamtoota filataa shoo guyyaa irraan tanaa viidiyoo biraatiin deebinee dhufnee jira. Viidiyoon teenya guyyaa irraan tanaa muuziqaadha. Muuziqaa eenyuti jechuun keessaniin oolu Galataa Labuu jedhama maqaan isaa. Viidiyoolee gitaaraan dhahee hedduu gadhiisaa ture. Har'aan tana ammoo akka Shaarukaanitti yookaan akka istaayila faranjootaa qabatee dhufe jechuudha. Eenyu wajjin qabatee dhufe jechuun keessaniin ooltu sabboontu Muhammad wajjin qabatee dhufee jira. Viidiyoo teenya tana aga dhumannoo wajjin laalaadha. Amma asumaan dubbii isinitti guddisu haasa isinitti guddisu gama viidiyootti isin dabarsaa. Filataa shoo yeroo dura seentan subscribe like share godhuunaan nu faana tura aga dhuma viidiyoo teenya. Ya salam. Inni yeroo seenoo isi yeroo seentoo seensi isaanii akka ajaa'iba ya salam ittuma deemame gama viidiyoo lubatan akkam godhe ya salam isinoo harka kana facaafte jarri biyyuma matam jira biyya tana asuma Itoophiyaa keessa jira. Anbo biya hindi da kana fakkaatti biyyuma teenya keessa akkana jiraannam wow oh my god ya salam dabba kam gootiyo inni akkana godheeti isin dabba as dhibdeechu hay hedduu takka isuma sabboontu maasila hedduu takka fataa itti jirta viidiyoo tana irratti uffanni keetoo sabboontu wow Galata atifanga ya salam wow isin lachuutu like qabdanii daamandi Oromoo ta'ee jira jechuudha. Galata jechuun maal faraani maal jennaamni isa kana laala daamandi akkuma tokko ta'ee jira jechuudha. Gawuu viidiyoo ta'uu wow يا خناهم من هجان حسوان دا ودا إجان حسوان دا ودا إجاني يا خناهم من هجان oh my god ya Galata harka kana irratti maal qaba amartiin irra guuttee bara harka kana bilaash akkana jujjira seetanii gizeen akkana jee amartii tarree sirraa sallaala ya salam Ofia inni uffatee fi naddara mazaraan isaa ta'u uffanni isaa walirra deemu hundi isaa ta'u jechuudha. Asumaan itti deemame viidiyoo. Osumanta wada ijaan sumanta wada ijaani. يا خناهم من هجان حسوان دا ودا إجان حسوان دا ودا إجاني يا خناهم من هجان osumanta wada ijaan sumanta wada ijaani. Oh shit yana faranjiin gizeetu shit jechuun maal jechuun ni beektanii amma bakka tanatti yeroo wal jala fiigan tana ani numa hindiinse ummata filmii mattalo ummata filmii dalagu sanna fakkaate yeroo wal jala fiiganii akkasitti wal qaban tana jechuun asirratti oh my god isinoo rifeensi sun komisiite akkana dubabbar hoteelaa akkana godhatan siinjee ha ya salam Galata Halkasu halkan dukana Gajana guya rakina Halkasu halkan dukana Gajana guya rakina oh sabboontu oh my god sagaleen ta'e asin na dirteeti duudaa kana na baate sagaleen ta'e hedduu takka nama tola sagalee hedduu takka qabdaa jechuudha. Asumaan sagalee ta'e tana muuziqaalee guyyaa gaddiisuu qabda. Aartii afaan Oromoo kana guddisuu qabna bifa kanatti jechuudha. Ammas
haasee isinitti hin guddisu gahuma fiidoo dabra fiidoon tun hedduu na tolte ammoo namni hedduun ilaalle akka deemtanii ilaaltanii laayik sheer gootanii fiidoo tana guddiftanii aartii afaan oromoo guddifnu jechuudha muuziqaan akkanaa yeroo gadhiifame nuti maal godhuu qabna riyaakshinii waan adda addaa irra daleenee jechuudha fiidoolee isaanii guddisuu qabna amma mee muuziquma kana deebi'ame nangarsiifatiin nin arkaa natti mun baddiin nin beekaa nangarsiifatiin nin arkaa natti himuun baddiin nin beekaa jeenisa harka kana akkana goggodhanii istaayila addaa fide gaa quba lamaan kana godheeti nangarsiifatiin nin arkaa shak shak godheeti godhee mataa irra deeman gaa ammas mucaan istaayilli isaa dhaabbina kana qaba waaw harka isaan akkana godhee facaasee hedduu takka natti oh my god galata hedduu takka si jaaladha osmaanin siimaan sin jee fiidoo kana yoo laalu jiraattes laayik gootee dhuma akka fiidoo tana caalu dhuftu abdiin sirraa qabaa jechuudha garuu ammoo naannoon isin jirtan kun biyya hindi deeytamoo Itoophiyaa keessa garuu shakkiin qaba akka Itoophiyaa kan ta'e biyyilleen toltee jirti hedduu takka nutilleen galleet fiidoo sirbaa kana ganaa anis firaayin sirbaa haasawuun hindi isa jechuudha ganaa anis sirbaa jalqabeetiin jira jechuudha galata irratti jalqabaa jechuudha sirbaa gamuma fiidoo nangarsiifatiin nin arkaa natti mun baddiin nin beekaa onne tojoo walummarraa si harkaa qaba hanga arraa dhaabu kootee eenyu dubbadhu sin jedhe oh my god irra deebi bakka san irra deebuu qabdu nin beekaa onne tojoo walummarraa si harkaa qaba hanga arraa tojoollummaa si harkaa qabaa hanga arraa jeeniiti cich dhish godhee matarra jechuudha waaw isiinoo maal juu deemti dhiiroo bakka kanarratti imaamata hidhattee dhuftee jirti jechuudha mee'us ani fiifuu hai jarree kam jaala ani fiifuu jaanitu duuba deeman laal hai hedduu takka oh shit my god faranjoonni gisee shit jaan jechuun my god na jalaa nan bisan oh my god yaa salaam maali bakka tanaan fiidoo tana guutuu keessa bakka tamiin natti tole taappellaa akka onnee bira jiru kanarratti isaan akkanatti duuba deebuu tana gartee mee duuba deebisee kan agarsiisaa isaanii ani fiifuu akkuma keetii onne fuutee wayii jaalatti keetii allalime jaalala bakka tanatti hedduu takka akkana luka tana godheeti allalime je hedduu takka namatti hin tolu mee ilaala daawwattoota kiyya isinummaanuu laayikii godha ammoo fiidoo tana akkanuma ilaaltanii keessaan beeyna jechuudha fiidoo tana akkuma seentanii laayikii itti qaqqabame allalime oh shit ol fuudhe hedduu takka miyyollee hin qalloo inninis qallaa jarri walirraa deemaa silaa ol fuutan hedduu natti tola fiidoolee adda addaallee akka wajjin laleeytan asumaaniin isinii dhaama jechuudha gizee ol fuutu cooruma kiyya kanaatu sur na jee jechuudha sur jechuu tana ni beeytanii jeekaan isallee hin beeytan mee akkatti shirgolo laala Osumaan daawwadha ijaan sumaan daawwadha ijaani yaadannaa humni ijaan osumaan daawwadha ijaan sumaan daawwadha ijaani yaa salaam sallimna tana gaawaa fiidoon ammalaa yeroo wal ariitan jechuudha akka isaanii kana wal ari'a wal jalaa laalladhaa warri fiidoo dalaydan amma fiidoo nama biraa hedduu laala inni kunoo maaliif laalamuu dida laalamuu qaba biyyoorri isaa biyuun isaa miliyoona 5 dhaquu qaba maaliif fiidoo kana dalagee itti laffee jechuudha waa meeqa itti laffee isin ammaan tana ooma kanatti oorruu keessa fiigee baasee isin fide seete bu'aa bahee hedduu keessa dabree bara amma gamoo fiidoo deebi'ame qalbii
Siina leenjisee jaalalaa ittiin sabboontu yeroo takka sin faarsume maali uffata isaa akkanan naqattee hedduu takka harakaata kana irra dhoyte jechuudha. Istaayila yaama ammoo kanatti istaayila isaa akkana fiddee akkana fataa irraa goote irra dhoytee bar galata achi taa'e jettee ni barate. Ay sabboontu waaw rifeensa kana sitti keesseensa isaa fiddee hin beeku ni qabdiinsa duraanumaa yeroo waliin mammaraman isaanoo hedduu takka namatti tola. Jarri hedduma walirraa deemaa jechuudha. Walirra deemuu sanin sun ta'e walirraa yaa'anii jechuudha. Mee viidiyoo tana gaduma laalaadha. Warreen ilaa ammatti na daawwataa jirtanoo sabiskiraayib laayik sheer yoo gootan harki isinirraa murama godha. Nangarsiifatiin ni harkaa natti hubbatiin ni beekaa. Nangarsiifatiin ni harkaa natti hubbatiin ni beekaa. Onne toojoo wal dubataa si harkaa qaba hanga harkaa. Siin jaaladhaa jettee lukatan akkanatti addaan qabdee qofoota akka kaatee qat goote jechuudha. Harka addaan facaaftee kanatti shaaffataa yaanni amma. Ani fiifuu kuma keetii onne fuutee wayi jaalalti teetii. Galata sabboontu yaa isin lamaan fiidoo biraatiin akka nu deebitan abdii isinirraa qaba. Fiidoo tana caalchiftee akka fidduu galataa kiyya hedduun sirraa abdii qaba. Hedduu xaxawaraa yaa jirtanii akkanumatti aartii afaan Oromoo haa guddifnu. Warreen ilaa ammatti daawwataa jirtan fiidoo tiyya tana laayik sabiskiraayib gootan malee keessaan bayinaadha. Godha harki isinirraa muramu tak. Amma isin lamaan kana xiqqoo isiniin faarsamee deebi'a. Hedduu shaashaa nu gootanii nu baarsitanii sirbi keessan kun yeroo hunda hin kuufamu kanuma jechuudha. Isinii jaaladhaa isinii I love you so much jechuun kun hedduudha jechuudha. Akkasuma afaan hin beekne kanaan isin faffaarsee jechuudha. Fiidoo teessan tana itti laffaatanii bu'aa bahee hedduu keessa dabartanii akka fiddan abdiin qaba. Garuu ammoo hedduu laalamne akka warreen fiidoo tiyya tana hunda laaltan akka dheetanii asuma jala liinkii isaa isinii kaa dheetanii sabiskiraayib shak itti gootan abdiin isinirraa qabaa. Daawwattoota keenyaa fiidoo tana warri daawwattan filataa shoo keessanii jechuudha yuutuuba. Kana akka guddiftanii aartii afaan Oromoo reakshin adda addaa fiidoolee adda addaa prank akkasumatti diraamaalee adda addaa isinii qabadhee dhufee jira. Saniifuu haga fiidoo biraatti walitti dachaanutti sabiskiraayib laayik sheer wal bira dhiifadhee isin biraa deemaa nagatti naa turaa daawwattoota filataa shoo.